Ashamar kapuni akam jirtu kabajamtoota daawwattoota horni miidiyaa kun qophii keenya gongomii karaa horni miidiyaa isiniif dhiyaatudha. Qophii gongomii keenya irratti Oromoon of isaatti maal gongoma walitti maal gongoma akka biyya keenya Itoophiyaatti guyyaarraa maaltu gongomaa waalee kan jedhu qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Qophii kana qopheessuun hanga xumuraatti si waliin kan turu Allalisaa dhaabati. Isinis daawwattoonni horni miidiyaa hanga xumura qophii akkatti na waliin turan immoo affeerraa gongomii ko tokko faa yookaan qabxii ko tokko faa gaha wal dhabdee naannoo Tigraay keessumaa bulchitoota yeroo kan ta'an obbo Geetaachoo Raddaa fi gruupii Dr. Gabrutsoon Gabra Mikaal gidduutti gaa EBS guyyaa har'aa bahe maal akka ta'e fi akkasumas immoo waraana naannoo Amaaraa keessatti keessumaa raayyaa ittisa biyyaa fi fanxaaleeyyii Amaaraa yookaan faannoo gidduutti taasifamaa jiru ammas uummata nagaa gaagaa jiraachuu fi akkasumas immoo yeroo guyyaa har'aa gaa bakkoota garaagaraatti gaa tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa fudhatee namoota nagaatu dhume kan jedhu gama faannootiin ibsi baheera. Dhumarratti gaa shamarree guyyaa kaleessaa ibsa BBC EBS irratti interview taatee booddee gaa dubartiin kun achi buuteen ishee dhabuuf akkasumas immoo yuunivarsiitiin Damdooloo guyyaarraa ibsa ni baase. Qophii gongomii ko keessatti argattu hanga xumuraatti na waliin tura. Egaa qabxii ko tokko faa yookaan gongomii ko tokko faa gaa keessumaa wal dhabdeen naannoo Tigraay keessumaa erga bulchitoota gidduutti wal dhabdeen yeroo muraasa asitti uumamee booddee immoo guyyaarraa gaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ibsa baasee jira yookaan akeekkachiisa kennee jira jechuudha. Gara akeekkachiisaatti otoo hin darbiin gaa naannoo Tigraay keessatti gaa yeroo dheeraaf wal mormii guddaa keessa turan jechuudha. Obbo Geetaachoo Raddaa fi Dr. Gabra Mikaal kanaaf hanga guyyaa har'aatti yookaan hanga ammaatti furmaata argachuu hin dandeenye ummanni naannoo Tigraay darara guddaa argaa jira jechuudha hanga ammaatti. Kanaaf aangoo ofii yookaan immoo siyaasa fayyadaman akkasumas immoo barcuma jaallachuurraan kan ga'e Tigraay keessatti wal dhabdeen yeroo dheeraaf yookaan waggaa lamaatti asitti keessumaatti argamu ministeera Itoophiyaa Dr. Gabrutsoon gidduutti wal dhabdeen erga uumame akkasumas immoo obbo Geetaachoo Raddaa fi Dr. Gabrutsoon Gabra Mikaal gidduutti erga wal dhabdeen uumame erga muummee ministeera Itoophiyaa obbo Geetaachoo Raddaa gara Tigraayitti ergee booddee immoo ummanni Tigraay rakkina guddaaf akkasumas immoo yaaddoo guddaaf dhiphachaa turu yookaan himachaa turuun ni yaadatama. Kanaaf bulchitoota naannoo Tigraay gidduutti erga wal dhabdeen uumame ummanni naannoo Tigraay sammayoonaa furmaata otoo argateef akkasumas immoo shakkii guddaa keessa akka jiranii fi waraanni lammaffaanis Tigraay keessatti banamuuf akka jiru argamaati jira jechuudha. Yeroo darbee obbo Geetaachoo Raddaa gara muummee ministeera Itoophiyaa yookaan gara Finfinneetti imalee turuun ni yaadatama jechuudha. Kanaaf Tigraay keessatti amma obbo Geetaachoo Raddaa siin jijjiiramne garee Dr. Gabrutsoon Gabra Mikaal keessas aangoo fudhatanii Tigraay bulchuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf Tigraay keessatti akkuma duraa yookaan akkuma wal dhabdeen turetti akkuma Geetaachoo Raddaa Finfinnee galetti hafee amma immoo Tigraay keessatti yaaddoo guddaan uumamee jira jechuudha gama lamaaniinuu. Kanaaf gama Dr. Gabrutsoon Gabra Mikaal yookaan gama jeneraalota naannoo Tigraayin obbo Geetaachoo Raddaa doorsisaa ture isaanis aangoon qabanne obbo Geetaachoo Raddaas aangoo isaatti fayyadamee Tigraayin bulchuu hin dandeenye yeroo kanatti jechuudha. Gama kamiin iyyuu gaa muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed guyyaa har'aa ibsa baaseen yookaan immoo jeneraalota naannoo Tigraay namoota 42 kan irratti qophii taasise jechuudha. Namoota 42 keessumaa yeroo darbe faannoo ijoollee galanii uummata bakkeewwan garaagaraa miidhaa jiru kan jedhu gama isaaniitiin bahee turuun ni yaadatama jechuudha. Kanaaf jeneraalota 42 qabeenyi isaanii tokko akkan sochooneef egaa muummee ministeera Itoophiyaa guyyaa har'aa qophii irra kaa'ee jira jechuudha. Kanaaf qophbiin kunis keessumaa wal dhabdeen achi keessatti uumamuu irraa kan ka'edha jechuudha. Qophbiin kun namoota yookaan jeneraalota 42 garee Dr. Gabrutsoon Gabra Mikaal jala jiranidha jechuudha. Jarri kun kan qophbiin irra taa'e qabeenyi isaanii tokko socho'uu akka hin dandeenye akeekkachiisamee jira jechuudha. Kanaaf qophbiin kun irra taa'eera jechuudha guyyaa har'aa. Kanaaf Tigraay keessatti waraanni lammaffaan banamuusaa kan nama shakkisiisu gaaziin kamiyyuu yookaan akkuma kanaan dura irraa kaasee yookaan akkuma yeroo lolli kanaan dura jalqabee ture jechuudha. Amma gaaziin kamiyyuu Tigraay galuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf uummanni naannoo Tigraay gadi bahee iyyachaa jira jechuudha yeroo ammaa kana. Kanaaf egaa naannoo Tigraay keessatti wal dhabdeen akkuma jirutti ta'ee uummanni immoo rakkina guddaa fi darara guddaa argaa jira hanga ammaatti rakkoon dhiyeessii garaagaraa illee Tigraay hanqachaa akka jiruu fi Tigraay akka deemaa hin jirre argamaati jira jechuudha. Kana hunda kan godhe egaa keessumaa warreen garee Gabrutsoonii fi garee Geetaachoo Raddaa jedhanii bakka lamatti waliranii uummanni bakkeewwan garaagaraatti ramee nagaa dhabamuuf akkasumas immoo namoonni nagaan Tigraay keessatti miidhama nyaataa fi akkasumas immoo qabeenya garaagaraatiin miidhaan irra gahaa jiraachuun ammas argamaati jira jechuudha. Kanaaf gaaziif akkasumas immoo qabeenya garaagaraa Tigraay kan hin deemneef illee amma dhorkamee jira jechuudha. Gara fuulduraatti egaa lolli kun haalaan yookaan wal dhabdeen kun hin sirratu yookaan wal dhabdi wal ta'anii walii galamuu hin danda'u taanaani akkasuma ibsaan akkasumas immoo karaa bilbilli garaagaraa cituunsaa hin hafu kan jedhu
jedhu ammas dubbatamaati jira jechuudha. Yeroo ammaa kanatti garuu erga jeneraalota kana qoqqobbiin taa'ee gaaziin kamiyyuu Tigraay akka hin galleef dhorkamee jira jechuudha. Gara fuuldaatti ibsaa fi akkasumas bu'uuraalee misooma garaagaraa Tigraay akka hin galleef dhorkamuu malu kan jedhu dhagahamaati jira jechuudha. Kanaaf waldhabdeen achi keessa jiruu fi akkasumas immoo bulchaan naannoo Tigraay dhabamuun kunis uummata biratti rakkoo guddaa uumee jira jechuudha. Qabxii koo lammaffaatti yeroo darbu naannootti Amaaraa keessatti yookaan immoo faannoo fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti lolli bakkeewwan garaagaraatti taasifamaa jira jechuudha. Kanaaf gama guyyaa har'aatiin immoo raayyaan ittisa biyyaa tarkaanfii guddaa fudhadheera jedhee erga ibsa baasee booddee gama faannootiin immoo ummanni nagaan lubbuunsaa dhabaa jira kan jedhu guyyaa har'aa iyya guddaa dhageessisaa jiru jechuudha gama faannootiin. Kanaaf faannoon yeroo dhaadatu akkasuma ajjeeseera fixeera yeroo ibsa baasu kana gama isaaniitiin dhaadachaa turuun ni yaadatama. Gama raayyaa ittisa biyyaa ajjeeseera fixeera raayyaan ittisa biyyaa ibsa yeroo baasu immoo uummata nagaa fixxan kan jedhu gara deddeebiin dubbatamaa jira. Kanaaf keessumaa Goojjam keessatti guyyaa har'aa wal dhabdee dhukaasni achi keessatti banameen faannoo baay'een akka booji'ameef akkasumas immoo lubbuu isaanii akka darbe gama raayyaa ittisa biyyaatti yeroo bahu namoota nagaatu lubbuun isaanii darbe malee faannoo miti kan jedhu guyyaa har'aa ibsi bahee argisiisaa jira jechuudha. Kanaaf faannooma keessa lubbuun isaanii yookaan namoonni hidhatanii mootummaa lola yoo lubbuun isaanii darbe namoota nagaatu yookaan immoo namoota harka qullaa fi namoota mana isaanii jiranitu lubbuun darbee faannoon deddeebiin baasaa turuun ni yaadatama. Garuu raayyaan ittisa biyyaa guyyaa har'aa ibsa baaseen faannoo hedduu fixuu isaati mirkaneessee jira jechuudha. Keessumaa Goojjam keessatti jechuudha. Yeroo darbe akkasuma zammanee kaasee ibsa bakkeewwan garaagaraatti yeroo guyyaa darbee ibsee keessatti raayyaa ittisa biyyaa bakkeewwan garaagaraatti fixaa jira yookaan immoo harkaan qabaa jira akkasumas immoo saba Amaaraa kan ta'e bilisa baasaa jira kan jedhu dubbatee turuun ni yaadatama. Garuu ibsi har'a bahee isarraa adda yookaan faallaa kan ta'e gama raayyaa ittisa biyyaatiin bakkeewwan garaagaraatti faannoon harka kennaa akka jiruu fi warreen immoo booji'amaa akkasumas immoo fixaa akka jiran illee gama raayyaa ittisa biyyaatiin ibsi bahee garuu gama faannootiin immoo lubbuu namoota nagaa fi namoota qeessaaniif qabeenya isaaniitu dhumaa jira malee faannoo miti kan jedhu ibsi bahee jira jechuudha. Kanaaf rakkoo guddaan ammas uummata Amaaraa namoota nagaa fi akkasumas immoo namoota hidhatan gidduuttis gama raayyaa ittisa biyyaatiin rakkinni guddaan gahaa jiraachuun argamaati jira. Kanaaf faannoonis akkasumatti dhaadachuu sa'aatii 24 kiiloo galanii dhaadachaa turanis hanga guyyaa har'aatti magaalaa tokko dhuunfachuu akka hin dandeenye raayyaan ittisa biyyaa guyyaa har'aa ibsa baasee jira. Kana fuuldaatti maal akka ta'u gama uummanni naannoo Amaaraa kun fala argate yookaan immoo hidhannoon namoonni hidhatanii naannoo Amaaraa keessa socho'an fala argatanii yookaan immoo bilisoomanii naannoo Amaaraa kana bulchuu danda'u moo dhuguma mootummaa federaalaa lolanii aangoorraa buusuu danda'u kan jedhu kun hunduma keenyaaf gaaffii guddaadha. Dhumarratti yookaan gongommii qonni dhumaa shamarreen guyyaa kaleessaa EBS irratti kan intervii goote yookaan immoo Damdooloo Yuunivarsiitiitii qabamtee yookaan immoo ukkaamsamtee waraana Abaa Shaneetiin gudeedameen ture kan jettu ibsa yookaan immoo intervii gootee turuun ni yaadatama jechuudha. Yeroo ammaa immoo wanti adda ta'e yookaan kan guyyaa kaleessaarraa adda ta'e gadi bahaa jira jechuudha. Inni kunis ergaa dhiigni otoo narra cobuu yookaan immoo ergan gaggabee yookaan qaamaan otoo hin beekin illee bakka hin beekne yookaan lafa hin beekne nagashan yookaan achitti nagatane kan jedhullee guyyaa darbee interviishii irratti dubbattee turte. Garuu achi keessatti wanti soba ta'e hedduu haa ta'u malee rakkinni guddaan akka gama isheetiin akka jiru yookaan immoo sobaan akka intervii gootellee amma dhagahamaati jira. Kanarratti Damdooloo Yuunivarsiitiin guyyaa har'aa ibsa baasee jira jechuudha. Bara sanatti yookaan waggaa 6 dura Damdooloo Yuunivarsiitiin akka hojii hin jalqabne illee guyyaa har'aa ibsa baaseeti jira jechuudha. Kana keessatti shamarreen akkas jedhamtuu fi akkasumas immoo maqaan akkas jedhamu akka hin jirre raagaa guutuutiin mirkaneessee jira kan jiru Damdooloo Yuunivarsiitiin har'aa ibsa baasee jira. Kanaaf miidiyaa dabalatee namoota intervii yookaan gaazexeessota intervii ishee godhanii fi burtukaan kana dabalatee seeraan gaafachuuf akka jiruu fi himata irratti banuuf akka jirullee Damdooloo Yuunivarsiitiin ibsa baasee jira jechuudha. Kanaaf waggaa 7 waggaa 6 dura Damdooloo Yuunivarsiitiin nama akkasii akka hin barsiifnee fi hojii akka hin jalqabne illee ibsa baasee jira. Kanaaf wanti kun itti yaadamee keessumaa uummata keessumaa dhaaba kana maqaa balleessuuf keessumaa sabni kun kan gochaa jiruuf akkasumas immoo miidiyaan kun uummata Oromoo akka jibbuu fi uummata Oromoo akkam akka inni qeeqaa jirullee miidiyaan kun argamaatu jira. Kanaaf nama yaada sobaa yookaan immoo wanta namni hin goone gootetti jedhanii yaada tokko dhuunfaatti hundeessan yookaan dhuunfaatti qopheessaniitidha miidiyaa kana irratti kan isaan affeeranii shamarree Burtukaan Tamasgeen kana jechuudha. Kanaaf wanti amma ta'e yookaan immoo guyyaa kaleessa interviishin EBS irratti goote kun soba guutummaa guututti nama
maatii qabuu fi nama jireenya mataa ofii ishee jiraachaa jirtu akka ta'e illee raagaan gadi bahaa jira. Kanaaf galgala kana ammoo wanti bahaa jiru gaa bilbilli ishee akkan hojjennee fi bakka buuteen ishee dhabamuun illee amma dhagahamaati jira. Kanaaf gaa oguma mootummaatu tarkaanfii irratti fudhate yookaan to'annoo seeraa jala oole kan jedhu hundumaa fi gaaffii guddaadha. Otoo dura yookaan seeraan to'atamtee yookaan immoo seeraan gaafatamtee ta'e wanti kun amma kanaallee maqaa balleessiin hambi kun dhagahama. Kanaaf jibbinsi isaan uummata Oromoo irraa qaban keessumaa miidiyaa kana dabalatee akkasumas gaazexeessitoota achi keessa dabalatee fi shamarree kana yookaan Burtukaan Tamasgeen kuni isaan jibbinsa isaan uummata Oromoo irraa qabanii mul'isa jechuudha. Irra deddeebiin yeroo baay'ee miidiyaa kana irratti kanneen dhiyeessanii keessumaa warreen uummata Oromoo irratti shira yaadanii fi yaadan taanee fi qeeqan taane ilaalcha yookaan tuffii isaan uummata Oromoo irraa qaban kan mul'isudha jechuudha. Akkasumas immoo uummanni Oromoo uummata gara biraaf yookaan saba biraaf kabaja akka hin qabne tokkotti yaadanii miidiyaa kana irratti fidanii boosisan jechuudha. Intala kana kanaaf nama jireenya dhuunfaa qabu yookaan nama jireenya dhuunfaa isaa jiraatu yaadan taane yookaan immoo yaada dhuunfaa isaanii itti himanii yookaan qindeessanii fidanii miidiyaa irratti boosisanii akka uummanni Oromoo yaada biraa yookaan immoo uummata nama biraa yookaan saba biraa tuffatu tokkotti yeroo isaan amma akkasitti uummata Oromoo arrabsiisan argamaa ture jechuudha miidiyaa kana irratti. Kanaaf tuffiin uummata Oromoo irraa qaban sabni kun hammas yookaan miidiyaan kunii fi akkasumas gaazexeessitoonni achi keessaa mul'iseera yookaan miilan argisiisee jira jechuudha. Kanaaf seerri isaa yoo jiraateef seerumsaa hin jiru malee kan tuffii amma uummata saba guddaa yookaan uummata amma kana ga'u arrabsiisuu yookaan miidiyaatti baasanii qeeqan taane fi yaadan taane akkasumas dhaabamu kan uummata Oromoo kana dabalatee jechuudha. Tuffii isaan irratti miilan arrabsiisan seerri isaa yoo jiraateef seera jala oolchanis gaarummaa qabaata gaazexeessitoota EBS dabalatee jechuudha. Kanaaf namoota achi keessatti affeeranii fi namoota yaadan yookaan duubaan immoo namoota yaada kana qindeessan dabalatee akkasumas immoo shamarree kana dabalatee warreen hafan yookaan warreen ishee biraa Damdooloo Yuunivarsiitiitii qabamanii bahaa yoo jiru ta'e hunduma isaanii seeratti dhiyeessuu yookaan immoo furmaatatti kennuun gaarummaa qabaata. Kanaaf tuffiin uummata Oromoo irraa isaan qaban hanga guyyaa irraatti dhaabachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf miidiyaa kana dabalatee namoonni yaada kana qindeessan hundi to'annoo seeraa jala ooluun dhaamsa kootee kabajamtoota daawwattoota horni miidiyaa qophii kun gumbii guyyaa irraaf qabadhe kan hanga ammaatti daawwattoota ture. Qophii kana qopheessuun hanga xumuraatti waliin kan ture Allalisaa Dhaabaati. Qophii kun gumbii biraan hanga walitti deebi'utti immoo qophii horni miidiyaa waliin turtii gaarii qabaadha.